Maliko dari yadan no mate hafi. Yerodaf makaki yemachum barbadu kanan elat ti gudde badiya harge ba kesetiro tau barnota kos kutato kwanga sadetiti mati ko gratti baradera matin kiya nanno kenya kesetti mati ulfine qabani fi kabaja gudda qabani da abbanko sheki wannata ef arara jarsuma manguddo kamirattu hafin beku yu abbanko manguddo sanagiddo injranni harra dubbin kunnun dumattu Hala barbaanneen milkii nuufin taata jedhanii hammaan nifutti dubbiin kun faleen argatti jedhanii abbaa kiyya eegu. Marreegaanis yeroon kutaa 8ffaa baradhu umriin koo waggaa 15. Jaalala kan jedhamu kana dura jalqabeen beeku. Yeroon kutaa 8ffaa baradhu garuu dargaggeessi tokko karaa hiriyoota koo baay'ee na gayyoomsu jalqabe. Innis akkuma koo barataadha. Barataa kutaa 11ffaa ture. Wal fuunee waliin jiraanna yeroo naan jedhu maaliin jiraanna anis barataadha atis barataadha jedheen deebiseefi. Dubartoota hedduunis na gayyoomsiisee mana warra kootii baheen badeen isa bira magaalaa akkan jiraadhu na taasise. Haalliin mana maatii kiyya keessaa ba'e butii fakkaatus haa ta'utii garuu fedhiin koo guutummaa guutuutti keessa jira. Jecha maaliin maal akkanatti dubbatan maaliin maal akkana guyyoomsan haga har'aatti anaaf ifa miti. Haatii fi abbaan koo natti qaana'anii tasuma maatii keenya keessatti wanta akkasii uumamee waan hin beekneef baay'ee natti qabamanii. Anis barnoota koo addaan kuteen inni osoo baratuu waliin jiraachuu eegalle. Innis waa homaayyuu of harkaa waan hin qabneef maatiin isaallee haga kanaatti qabeenya waan hin qabaanneef anumatu karaarra dhaabbadheen wantoota garaa garaa daldaleen wanta nyaannuu fi wanta dhugnu maatii isaafillee nan qopheessa. Jaalala gaariis waliif qabna. Turtii waggaa tokko booddee maatiin koollee karaa jaarsaan nutti araaramanii gammachuu gaariin isa waliin jiraachuun eegale. Mana keenya keessa waan tokko iyyuu hin jiru. Haa ta'utii garuu jaalala qabna. Jaalalli anaaf isa gidduutti uumame jaalaluma dhugaadha. Otoo baratu hojii baay'ee na gargaara. Yeroon hojii hojjedhu callisee taa'ee yookiin ciisee na hin ilaalu. Otoo haala kanaan na waliin jiraachaa jiru guyyaa tokko kolleejjiin barsiisota ciroo barattoota kutaa 10 xumuraniitiif barsiisummaa dorgomanii akka baratan gaafate. Abbaan manaan kiyya kunis akkuma argeen yaa haadha warraa koo yoon kana booddee yuunivarsiitii galeen jiruu keenyaaf wanta barbaachisuun guuta jedhee waggaa dheeraanatti fudhata. Kolleejjiin barsiisota ciroo immoo barsiisee hin dhiisu barsiiseellee ni ramadaa. Kanaaf barumsa idilee kana asuma irratti addaan kuteen kolleejjii barachuun eegalaa jechuun na gaafate. Ani maalummaa isaas haga kanatti yeroo waan hin beekneef tole haa ta'u waanuma gaarii jettee mana keenyaaf nuuf godhii jedheen deebiseefi. Dorgomees qabxii gaariidhaan darbe. Barumsa isaas barachuu yeroo eegalutti anis wantan danda'u hundumaan bira dhaabbadheen barsiiseen nagaadhaan naaf xumure. Yeroon barsiisee xumura irraa kaasee garuu haalli maatii isaa natti jijjiiramu jalqabanii. Harmeen isaa kan dur mana keessatti waan tokko dhiibbaan irratti hundee hin beekne erga ilmi ishee eebbifamee dhufee ati ilma kiyya madaaltu. Ilmoon koo nama barateedha. Nama barnoota addaan kute akka kee deemii barbaaddadhu jecha jedhu natti dubbachuu eegalte. Walii galtee gaarii anaa fi haadha isaa baratoon jiraatiin akka kaayyoo fi karoora keenyaatti daa'ima godhachuuf murteesseen nan ulfaaye. Innis naaf gammadee nagaadhaan daa'ima godhanne. Haati isaa ilmoo isa malee waan hin qabneef daa'ima koo ana harka hin geessu. Guyyaa dhalaterraa kaasee anaan otoo hin taane isheedhaan haadha akka jedhu barbaaddi. Abbaan manaan koo barnoota isaa erga xumuree booda magaaluma nuti jiraannu keessatti hojii barsiisummaan qacaramee barattoota sadarkaa 1ffaa barsiisuu eegale. Mindaa argatuunis ana haadha isaa fi ilmoo keenya
isa dabalate jiraachisa jaalala adda nama barate naaf qaba atooti garu harminsa ana wantan jaalanneef mana sana keessa akkan bahu barbaadde guyyaadha gara guyyaattis wantoota anaafi isa walitti buusuu danda'an walitti fiddee walitti buusti atooti garu anaaf isa galgala siree makeenyatu walitti nu araarsa atii fi abbaan koos maatiin koo hundinuu abbaa manaa koo kana baay'eenaaf jaallatu haala butuu fi goyyoomsaan maatii kiyya jalaa nabaafatus haa ta'utii garuu booddee jaarsi walittin araarseera abbaan koo yeroo hundaana eebbisa haati kiyya obboloota koo keessaa barnootaan duubatti hafuu kootti baay'ee qabamtus haa ta'utii garuu abbaa manaa gaarii argachuu kootti baay'eenaaf gammaddi haala kanaan daa'ima koo erga godhadhee booda waggaa tokko isa waliin hin jiraadhe waggaa tokko booddee haati isaa mana sana keessatti sammuu kiyya nama raachuuf yeroo kaatu halkan baheen gara warra kootti bade abbaan manaan koo ganama baree dhufee koottu naaf deebi'ee daa'imni bo'aa jira jedhee na gaafatus ani garuu dhiifa manaaf godhe malee kanaan booddee mana haadha keetti deebi'een si waliin jiraachuu hin danda'u yoo dandeesse biyya biraa jiraannaa jechuun isaan gaafadhe innis maalaa godhuuti haati isaa haadhumadha tokkitti isa qofaa qabdi isa iyyuu itti rakkattee guddiste ija isaa fuulduraa yeroo deemu baay'ee waan waatuuf atuun beektaa akkanaaf hin danda'amne maaliif karaa kana na qortaa haati koo firasaa ta'u aantee gara biraan qabdu jechuun na gaafate anis yaa ta'u jedheen maatiin kiyyallee waan na gorsaniif isa waliin deebiin gale araarri anaa fi harmeesaa gidduutti bu'us nagaa argachuun garuu mana sana keessatti hibboonatti ta'e ganamaa fi galgala gorduubatti naannoftee inni abaarti meeshaawwan garaagaraas yeroo natti darbattu ni qabdi ilmi ishee tokkichi isheen deessee nu gidduutti rakkate. Akkanuma guyyaa biraas lolli guddaan anaaf ishee gidduutti ka'ee aareen ammas mana warra kootti galee si'a lammaffaaf ammas harmeesaa waliin nu araarsee manatti nu deebifate si'a sadaffaaf ammas baay'ee natti ulfaatee mana sana gadhiisee bahe sababa haadha isaatti daa'ima koollee fudhachuu hin dandeenye kanan dura haadhaa fi abbaa kiyya biratti badu qofaa kiyya gara magaalaa gara biraatti badeen jiraachuu hin galee eessa buutee koos yeroo dhabanitti turtii waggaa tokko olis yeroo lakkoofsisu abbaa manaa koo kun nama gara biraa fuudhe anis baay'ee gammadeen jaarsa gara biraa bakka hin jirtu barbaadachuu ni galee akka carraa ta'ee dargaggeessa biyya hambaa waggaa dheeraa jiraate haa ta'utii garuu jireenya addunyaa gatii dadhabbiisaa duwwaatti galchuun harka qullaa gara biyyaatti isaa argite waliin hariiroo uumuu ni galee afaaniin nama baay'ee oriyoodha haa ta'utii garuu garaasaa keessa homtuu hin jiru miirri biyya hambaa keessa jiraachuu dadhabbinni waggaa dheeraa bu'aa harka qullaa yeroo hundaa sammuu isaatti waan dhaga'amuuf al takka takka nama biraanatti ta'a haa ta'u garuu amala isaa waan hin bareef hanga kanaatti anatti hin ulfaatu barnoota koo baradheen galmaa waan hin geenyeef yeroo hundaa harka isaa eegeen jiraadha dalagaan hojjechaa ture xiqqoollee waan tureef kun homaa siin fayyaddu kan ani hojjeddu innu ga'aa jedhee addaan na kuchisiseera dubartiidhaaf jireenyi harka ilmoo dhiiraa laalanii jiraachuun baay'ee kan itti ulfaatudha har'a kanan kaleessa dabarse otuu jecha jedhu afaan kiyya irratti fidanii jireenya hin jiraadhe gaarii akka hin taane na gaabbisiisaniiru abbaan koo ijoollee 10 qaba ijoollee 10 abbaan kiyya qabu keessaa kan otoo hin baratiin barumsa isaa otoo hin xumuriin ana qofaadha jireenyi kiyyas warra barataniin gadi abbaa manaa kiyya kanaafis ulfaa'een daa'ima nan godhadhe waggaa hedduu biyya ormaarra naanna'aa waan tureef daa'ima isaa argee baay'ee natti gammadee hedduu na jaallata abbaan manaan koo duraa immoo fuudhee waliin jiraachuu eegalus haa ta'utii garuu harmeensaa sun namaaf dhukkuba waan taateef haadha manaasaa otuma halkaniif guyyaa caqachaqtu obbaafattee balaa hin beekamneen jalaa duute har'a kunoo abbaan manaan goduraa kun si'a sadaffaa hin fuudhus jedhee haadha isaarraallee gargar bahee qofaasaa mana ijaarratee jiraachaa jira har'allee daandii irratti yeroo na argu ati haadha warraa kootii anis malee addunyaa kan irratti nagaan qabu harmeen kiyya hamma kanaas rakkisaa turuushee erga haati manaa koo lammaffaa duutee nu badhee dhiifa manaaf godhi jedhee guyyaa na argu hundaatti karaa irratti
naqabeenatti bo'aa akka neerume daa'ima godhadhellee yeroon itti mu'u ati ammayyuu taanaan yoomiyyuu haadha warraa kootii ani ammas siiniin argadhu taanaan dubartii kamiyyuu fuudheen waliin hin jiraadhu jedhee natti dubbachaa jira. Abbaa warraa koo isa lammataa kanammoo maatiin kiyya naaf jaallachuu baatanis ani garuu amala isaa hundumaa waan hin hubadheef sanarrammoo jireenyi inni kaleessa dabarse wanta baay'ee na gaddisiisuuf gammachiiseen ofiif gammadeen waliin jiraachaa jira. Har'a ergan ija daa'ima koo argee waggaa shan xumureera. Haadha abbaa manaa koo duraatu guddifachaa jira. Yeroon ani baadiyyaa maatii kiyya bira deemu dhufuu koo dhaga'anii daa'ima sana na dhoksu. Karaa ani hin beekneen jireenyi daandii ani hin barbaanne irratti na fudhatte. Jireenya hin dabarseetti baay'een ofitti gaabba. Gaarummaa hedduu akka inni of keessaa qabu nan beeka. Haati hootii garuu miidhaa isaatu natti caale. Haati daa'ima deessee gadameessa ishee keessaa baatii sagal ture akkamiin ilmoo ishee akkan arginuuf dhoksamti. Haati akkana gootu haadha akkamiidha? Ofii ishee soo gadameessa isheetti daa'ima baattee harka isheetti hammatteetti booyee booyeen yaadeen waa'ee daa'ima koo hangafaa nan dhiise. Tarii yoo na garaa isaa keessatti harmeen kiyya nan jaallattu otoo na jaallatteetti ta'ee anaan dhiisteen badduu jedhee ofitti dubbata. Ani garuu daa'iman amman of harkaa qabu caalaa isa hangafaa kana nan jaalladha. Sababiin isaa immoo abbaan isaa hanga har'aatti anaaf nama gaariidha. Aarii jireenyaatu akkanatti qabamu karaarratti yeroo na argu akkanatti dubbatu isa taasisee malee hammina garaa of keessaa hin qabu. Waggaa shanii oliifis wanta isa waliin jiraadheef otoon daa'ima koo of harkatti qabadhee anaaf daa'imni koo yaadannoo koodha. Madaa godaanni isa ta'etu keessa qaama kootti ijaaramee jira. Carraan ani ittiin abbaa manaa koo duraatti deebi'ullee kanaan booddee hin jiru. Otuma hin jaalladhu keessa koottiin isa yaada. Jireenyiin har'a qabee jirus jireenya ilmoo namaa wanta ta'eef sanarrammoo baay'ee wanta isa gammachiisuuf gammadee abbaan manaa koo ammaallee gammachuu guutuun na waliin jiraata. Wantan naaf godhi jedhee gaafadhee naaf gochuudhaaf wanta hin taane hin qabu. Kan nama ajaa'ibu immoo dandeettii addaa ogummaawwan garaagaraa uumamaan kan badhaafamedha. Jireenyatu tole jedheen akka hin galateeffadhu nan taasifneef malee namni kunis anaaf nama gaariidha. Meeriyoonni koo yaada keessannaaf qooda. Yaanni koo faffaca'aa ta'us haa ta'utii garuu ani nama hidhamaadha. Qofaa jiraachuun abbaa manaa koo duraa baay'ee na gaddisiisa. Waggaa amma kana waliin jiraannee guyyaa tokkollee sababa dhuunfaa keenyaatiin walitti buunee hin beeknu. Maal godharee yaadannoo mata'ee hafe? Ana obboleettii keessan dachee magariituu Oromiyaa keessaa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yoo yaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa to'achaa yaa irraa xalayaa obboleettiin keenyi nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qoduu keetiif guddaa galatoomisiin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleettii keenyaa deeggaruu keessa ishee suphuu danda'u akka qoddanii fi kabajaan isiniin gaafadha. Egaan qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddeen daaddaanillee kanuma fakkaatti. Hangeyoonaatti wanta na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuunillee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu. Kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u. Isiniif qabatte waan dhiyaattuuf isinillee subscribe gochuun maatii keenya argatatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 97786564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isii waliin kanan ture ani gammachiis Tashoomiiti. Qophii gara biraatiin gara galgalaa keessaan ga'olitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif nawwaa yeroo gaarii.